Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Buna akkatti mi'aawu kana Rabbiin Oromiyaa keessaa nu magarseeti. Maqaa lafa Oromoodhaatiin nu moggaafamee addunyaan tun guutuun akkatti buna kanatti rahaa goote. Alhamdulillah jaamiyaa'oo. Galanni ka Rabbiiti. Addunyaarraa wanni akka bunatti mi'aawaan jirtu. Buna akkatti mi'aawu kan akkatti addunyaan dhuydu kana Rabbiin lafa Oromoodhaa keessaa baaseeti. Addunyaan guutuun Oromoo irraa fudhattee ittiin sooromtee arraan tana dawaa gosa meeqaatu buna kanarraa tolfama. Nam meeqaatu ganama ka'ee namni ganama faranjiin hogguu kaate the first thing they ask for is coffee. Did you have a coffee? Can I have a coffee? Ganama hogguu hirriba irraa kan faranjii wanni wal gaafattu coffee. Coffee. Eh? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni mi'aawaa jedhe. Kanaafuu bunni waa hedduudhaaf gaariidha. Fayyaadhaaf bunni hizaabarra gaariidha. Bunatti faayidaa waa bunni hizaabarra fardi hizaabarra akka waan biraatii miti. Bunni fresh si godhaa. Bunni fresh si godhaa sammuu tee bakka deebisaa qaama kee wal qixxeessaa furdina qaama keetii si eegeeti akka caffee raawwatatti athletics isin godhaa caffee raaf isin gabbatuu addan hiiquu hin huuqqatuu kanuma maaltu godhe buna akkana godha si galee. Kanaafuu ganama gurri baakatan buna kana irra buusaa wayifiin jaa. Buna irra buusaa. Akkam jirtan nagaa fayyaadha isin. Irraa hanga manguddootti ilmaan Oromoodhaa maqaa qeerrootii fi qarreedhaan godhanii diina ofirraa fonqolchanii kaasan. OPDOn gaafa hajjaa godhuu deemtu maqaa bireedaa tiim lammaa juun abbaate. Tiim lammaa juun as baate. Maqaa tiim lammaa juu kanaan uummanni Oromolleen amanee hayyoota keenyaas sobanii itti kijibanii dirree siyaasaadhaati bal'ifnaa kana booda qawween nun barbaachisu nama ajjeesuun moohamuudha nama ajjeesu qawweedhaan deemuun moohamuudha mallattoo moohamuudhaati kana booda qawween nun barbaachisu Kanaafuu warri qabsoodhaa baatanii qawwee fuutanii gaarii jirtaniis kara biyya teessanii galaadhaa. Dirreen dimokiraasiidhaa bal'attee jirti. Kana booda rakkoon takka illeen hin jirtu. Warreen biyya keessa qawwee hiikkadhaadhaa mootummaan amma dhufe mootummaa ummataati. Mootummaa nama ajjeesutti amanuu miti. Mootummaa dimokiraasitti amanuu. Waa hedduudhaa jame gaafa tiim lammaadhaa. Duuba akkasiin hogganoota lafa alaati Ameerika irraa qabee hanga Eertiratti Ugaanda irraa qabee hanga Yamaniin qaxxaamure Awurooppaa tana keessaa wali qabanii hogganoota maqaa jaarma Oromootiin jiru kara biyyaa galchan. San qofatti hin dhaabbanne. Waraana Eertiraa jiru ABO'n geessiteeti itti kennite. Kunoo bilisoomnee jirraa hoodhaadhaa waraana kanaas qabaadhaa leenjisaadhaa bakka isaan dandeettii qabanitti ramadaa ka barachuu barbaadu haa baratu ka waraanatu barbaadu waraana raayyaa ittisa biyyaatti haa itti fufu kun poolisii oromiyaadhaa haa ta'u jedhanii geessanii ka Eertiraas itti kennan. Achitti dafnee waraana gaara jiruus koree teeknikaatii fi manguddoo abbootii gadaa jedhaniiti dhaqanii aboo hee hee dhageeffadhaa dhagayaa dhagayaa maali kana booda qawween nun barbaachiftu jedhamee jira. Mootummaa teenya ilma abbaa gadaatu aangoo qabatee jira. Wanni gaara keessaa gootan hin jirtu koottaa jettee manguddoon manguddoon abbootii gadaadhaa itti lallabdee koottaa nu amanaadhaa nuti manguddoo teessanii nuti mootummaadhaaf hin dalaynu nuti qaama bilisaa jettee ijoollee hanga tokko gaararraa sobanii biyyatti deebisanii jechuudha. Biyyatti deebisan. Gaafa san beellamni seenameef waraanni gaararraa galu kuni dandeettii ifiitiin carraan godhamee fi waan eega qe'ee ofirraa bahan manarraa deeman yeroo dheeraa ta'eef qe'eetti galan waan hin qabneef mootummaadhaatu qe'eetti galan godhe itti godhee dalagaa baasee fi Kaanis waraana keessatti, kaanis poolisii Oromiyaa itti ramadee jiraatanii waan ji'uuni mootummaan tun kijibdee itti kijibdee abbootii gadaa warra fiinju an abbootii gadaa an ayidoonsi abbootiin gadaadhaa irra hedduun si OPDOdha. Abbootiin gadaa tan OPDOn bakka buufatte malee tan Oromoon itti yaaddee godhatte hin jirtu. Oromiyaa keessa abbaan gadaadhaa Bayyanaa Sanbatoodhaa Katuulamaa sanii as abbaan gadaa tokkollee hin jiru. Hundi isaanii OPDOdha. Hunda isaanii OPDOdhaatu uummataan sobuudhaaf maqaa abbaa gadaatiin uummata keessa kaaye malee abbaan gadaa Oromiyaa keessa tokkolleen hin jiru. Bayyanaa Sanbatoo ture, Bayyanaa Sanbatoodhaa amma OPDOn shaniidhaa jettee firraa achi baafte shakkamee jira. Isaa ala Oromiyaa keessa tokkolleen abbaan gadaadhaan jiru. Hundinuu abbaa garaati. Hundi abbaa garaati. Abbootiin garaatu maqaa abbaa gadaatiin maqaa tolfattee bireeffattee dhayxee Waraana Bilisummaa Oromoodhaa. Koottaa, kana booda qawween hin jirtu, qawween hin feesisu, uummanni Oromoodhaa bilisoomee jira, walaboomnee jirra jedhanii ijoollee gaaraa galchan. Ijoollee gaaraa galte san kaan summii nyaachisaniiti mooraa keessatti fixan. Kaan mentally torture godhaniiti akka maraatee ifoon laalu godhan. Garii isaantu qawweedhaan ajjeese. Garii dhukkubaan ajjeesan. Garii jireenya ilma namarraa achi baasaniiti barandaa Finfinneedhaa fi magaalota Oromiyaadhaa keessa barandaa galan. Kana ija kiyyaan ni arge, ija kiyyaan. Ijoollee gaaraa galte tan dhamaatee waan gootu abdii dhabdee Finfinnee keessa barandaa galtu an caffeera ammas ijaan ni arge. Beellama seenteef san tokkollee mootummaan Itoophiyaadhaa hin guunneefi jechuudha. Warra gaaraa gale beellama hin guunneef, warra alarraa qabsoo karaa nagayaa goona je'ee gale beellama isaan guunne. By the way, warri gaafa safe irraan deebi ammaas seenaa qabsoo Oromoodhaa keessatti warri hin dogoggorin, warri karaa sirriidhaa qabate, jaalannus jibbinuus warra hanga xiqqaa gaaratti hafe sani deeggarrus deeggaruu baannus itti dideefee jira. Warra dideefe kana Abiy saa 24 keessatti hin balleessaa jee. Waan keessa hunnees yaadachuun gaarii beekadha. Si yaachisa. Sa'aa 24 keessatti hin balleessaa jee Abiy paarlaamaa gubbaa dhaabbatee lallabee. Ani ijoolleen tun miskiin ilmaan Oromootii fixuun barbaadu malee mootummaan kun yoo itti bobbee sa'aa 24 keessatti qaqqabee galchaa. Gaafa san dabballoonni OPDOdhaa guutuun sa'a 24 keessa galchuu ta'a, wayi amma qaqqabuu ta'a, wayi marroo hidhanii fiduu ta'anii, wayi akkam goona jee lubbuun namas galtee dhugaatti fakkaatte caffee raamis malee anatti fakkaanne. Maaliif an riphee lolaan hin beeka. Riphee lolaa mootummaan fedhe riphee lolaa moohuu hin dandeessu. They cannot. Waan hin tolchee beekuuf akka moohamne akka riphee lolaan turuus turtuus guyyaa tokko moo waan hin shakki takka hin qabneef gaafa saa 24tti moojee an koflaatiin ture caffee raamis. Osoon turin gaafa waraana karaa Wallaggaa achi fi'uu eegalan karaa Tigraay irraa waraana dura gaffee Wallagga geesse, waraana Tigraay irraa gaffee guututti Wallagga gannaqe. Waraana kaampii biraa jirus karaa Wallaggaa fi'uu gaafa eegalu Biraanuu Juulaadhaa as ba'ee guyyaa 3 nuu kennaadha, jarri kun eega galuu didan guyyaa 3 keessatti dhukkeetti kaafnee galchina, amaan rakkoo qabaa jedhee. I think a week or two, after a week or 2 weeks eega Abiy san jee booda kuni torbaan 2 booda dhufee jeensi Biraanuu Juulaadha. Guyyaa sadiitti, guyyaa 3 nuu kennaadha, uummanni Oromoodhaa qaqqabnee finnaa, waan warra gaaratti hafe kana qaqqabneeti harka duubatti hiinee finnaa, guyyaa 3 nuu kennaadhaa jee. Okay. Amma gaa dabballoonni OPDOdha. Amma qaqqaban shiftaa shaneedha. Shiftaa uummanni Oromoodhaa jibbee wanta godhe amma qaqqabanii fidan hattoota kana jechaa turan. Laal, hattoota Biraanuu Juulaadhaa shiftoota guyyaa sadittiin qabaa je'ee fide dubbii araaraa itti isii dhufuu deema. Maaliif dubbiin akkatti haate qabdi. Kanaan keessa isinii barbaade dura osoon dubbii araaraa maan tana OPDOn jettu kana hin dubbanneen keessa isinii baybaaquu barbaade, gartee akka isinii galu akka eessarraa kaatee akkamitti deemtee akkamitti as geesse. Keessaan isin deemu barbaade ka gaarii dhageeffadha. Ka gaaritti. Gaafa Biraanuu Juulaadhaa guyyaa 3 naa kennaa je'ee Wallaggatti dhaqee waraana gad naqu, Gujitti dhaqee waraana gad naqu, dabballoonni OPDOtii fi aangoonni OPDO warri akka Taayyee Danda'aadhaa kuni, warri akka Addisuu Araggaa kun, I remember, shiftaadhaaf uummanni Oromoodhaa bakka hin qabu, yeroo gabaabduu keessatti nagaya ni buufnaa, nagaya ni eegsifnaa, olaantummaa seeraa ni eegsifnaa, kana ni goonaa, kana ni goonaa, wahuman jennee hin qaban. Wahuman ji'iniihuu waan silaa afaan namaa jedhan tan hin ji'in hin qaban. Arraba ja'anii warra gaaratti hafe kana takka shiftaa, takka waan badee akkuma Amaarri dur nuun jiru, Amaarri dur nuun jiru, Amaarri dur abbaa kiyyaan faan jechaa ture, abbaa kiyya faadhaan jechaa ture, Amaarri abbaan kiyya shifta ture. Abbaan kiyya nama waraana bilisummaa Oromoodhaa yeroo duraatiif leenjifame. Leenjii dura Oromiyaas leenjitee baate abbaa Caffee Raammis faadha, waraana bilisummaa Oromoodhaa ta'e. The first training. So gaafa san abbaan kiyya faan shiftaa jedhamuu turanii, nuti immoo ilmaan shiftaa jedhamuu turre. Ilmaan shiftaadha, warra shiftaadha, ilmaan shiftaadha. Qotee bulaan keenya akkatti mancaana gubbaa gama ana gubbaa ana when I was 2, 3, si galee. Akkasumatti immoo Marroo faadhaas shift Taayyee Danda'aatii fi Addisuu Araggaa faan shiftaa, warra uummata Oromoodhaa saame, warra uummata Oromoodhaa manaa hojii gubaa jiru, amma billeessina, amma akkas goona jedhanii dhaadachaadhaa turan. Duuba jara keenya, sa'aan 24 Abiyyees dabartee, guyyaa 3n Biraanuu Juulaa je'ees dabartee, Shanee barbadeessanii harka duubatti hidhanii galchuun Taayyee Danda'aatii fi Addisuu Araggaa ja'aa turanis dabarteeti, arraan tana waraanni Dooktar Abiy amata lameen kana akkumaan isin himaa ture Wallagga dhaqee harka kennaa jira, Guji dhaqee harka ol qabaadhaa jira. Guuqawween takka dhukaate waraanni Dooktar Abiy harka ol qabe. እጅ ሰጥተናል፣ እጅ ሰጥተናል፣ እባክህን መሮ ማረን፣ ማረን፣ በፈጠረ መሮ akka kakatan waraanni Dooktar Abiy akkatti kakatan, kitaaba qabatanii, rabbii si uumetti amanii, Marroo karaa bakka irraa dhufnetti nun deebisinii, ወደ መጣንበት እንዳትመልሰን እባክህን፣ እኛ ተገደን ነው እንጂ ወደን አልመጣንም። እባክህን መሮ በፈጠረ አምላክ akka jilbifatan. So Abiy waraanni isaa achi kute, kuun harka kenna, kuun biyya deebi'a, kuun huccuu haawwanii huccuu shamarranii kaatee baqata, afaan wallaale. Gaa mootummaan takka gaafa moohamee caphe wanni beektuun harka kennine hin jiru, riphee lolaadhaaf harka kennine hin jiru. Maaliin dhufa? Ammaasii tuulii qopheeffate. Meeshaa qopheeffate saniin, tooftaa saniin dhufa. Ammaan tana akkamitti dhufe? Nu araarsaadhaa. Manguddoon kalee OBN gubbaa haasoytu, manguddoon iyyaalli duriyyeen baalageen amma dura waraana bilisummaa Oromoodhaa fuutee nyaachifte tuni, ammaas nuti manguddoo walaba, manguddoo bilisa, nuti ummata Oromoodhaa kadhuu kanaan nu yaachise, ummata Oromoo kadhumuutu nu akkas nu godhe, hedduu nu dhagame. Haga ammaan tanaa amal 2 gaafa manguddoon Oromoodhaa dhumtu maatti hin dhagamin, maatti hin dhagamin. Gaafa daa'imman Oromoodhaa dhuman, gaafa barattoonni Oromoodhaa dhumu, manguddoo baalagee tana maatti hin dhagamin. Gaafa reefii Oromoodhaa fe'amee Gondarii Oromitti galu maatti hin dhagamin, maatti hin dhagamin. Gaafas maan dubbatin? Gaafa haati ilmoon tokkichaan guddifatte Gondaritti jeefamee reefitti galu, aangoonni OPDOdhaa dhaqanii sabbar hin jenneen, dhaqanii jajjabaadhu hin jenneen, dhaqanii si bira jirraa, nuu si duuba jirraa hin jenneen. Manguddoon tu yoo manguddoo haqaa taate maaliif gaafa san as baatee haadha dhaltee guddiftee ittiin oola jettee barsiifatteetu ilmoo sii reeffii fe'amee itti gale, OPDO maa dhayxee jajjabaadhu, haarteenya si wajjiin jirra, laalaan tee laalaa teenya maaliif hin jiniin? Arraan tana arra waraanni isaa harka kennee, kuun dachi biyya deebi'ee, kuun daaraa ta'ee dhumnaan, warra duraan tooftaan Oromoodhaan cabsuudhaaf qopheeffate.